Bilisummaadha gaafiin qeeroon gaafachaa jirtu. Gaafiin qeeroodha gaafii abbaan biyyaa gaafatu. Dimshaashumatti gaafii birmadummaa biyyaati deegaan malee hin deebitu. Roga hundaa finiinsaa bara iyyuu booyuun fafaa karaa cabxee naa yaaftu. Lallabii diddaa labsii iyyiitii iyya dabarsi. Dhiira guyyaa murtiidhaa dhawaaqee dhageessisi. Hunta duriin gargariini gartaani dhageessa lallabii dhageessisi. Biyya abbaan qabne seeteeti faddii doonnu laallatte yartuun nu qaadimatte. Asirratti haraawwattu hayyobbeessi hobbaasii dhiigaan dhiiga kee baasi. Qotee bulaa jabaadhuu gaafii mirgaa finiinsi. Qabeenyi keetuu sibilisoomsaa bahaa fi dhihaan kaabaa fi kibbaan diina kan kee agabsi. Ugura diina geedhaa walii galiitti labsi. Itti muddii qochumaasii agabsi. Gumaa calii jalankoo fi yarma muraa aanoolee bilisummaadhaan baasi. Duumessi roobaa dhufee hanga eemaman de'e. Obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya ifa yoo roobee lafaan nu gahe. Daadarkaa barreen dhibbaaf biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gahe. Gaaf tokkorraa haasoyna gaafa gadaan deebi'ee Oromoon bilisoomee odaa jala wal gahe. Gurgurroonis boombiidhaa buqqaafadhuutti dhoosi. Akkas malee jiilanii qooda siif hin kaayanii. Ija diimtuu garsiisi gabroonfataa kholaasii Oromiyaa irraa yaasi.